Hacuucamu du'aayii jettu Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nu qaraasanii jiran. Maal jetti? لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Du'aayii tana jette. Du'aayiin tun rakkoo hamtuu fedha keessa jiraattu Rabbi yoo isii tana jette furmaata siif fidaa jaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Gizee sammuun teessi dhiphatte, gizee wanni takka sirra wal qabde, akkamitti taate jettee wanni ati yaadne takka sitti taate, du'aayii tanaan furmaata if dhaqqabuu ni dandeessa jaan Rasuulli alaihi salaatu wassalaam. Akkasuma ammaas du'aayii takkaatu jira tan Rasuulli nuuf dhaaman. Du'aayii tanaan namtichi jee Rabbiin isa fura jedhanii Rasuulli kan nu himan. Du'aayii Nabiyyallah Yuunus. Nabiyyallah Yuunus gaafa deemee bahar seene, dooniidhaan osoo deemu jiru doonii irraa darbanii bahar keessatti qurxummiin liqimsite. Qilee bahar keessa seenteen dukkana baharaa, dukkana garaa qurxummii, dukkana halkanii, dukkana sadii keessa taa'ee Rabbiin du'aayii tana jee Rabbiin isa fure. Maalayyaati du'aayii rakkoo ta'e xiqqoo tana furuu ni dandeessi jechuudha du'aayii tana. Bakka san keessa taa'ee bakka abbaan fedhe iyyataan fedhe nama dhaqqabuu hin dandeenye san keessa garaa qurxummii keessa taa'eeti akkana jedhe. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.